Asyamaa akkam jirtuu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network. Kun qophii keenya milkiiti. Qophii keenya milkii har'aatiin artist Massaluu Taarikuu yookiin artist Funyee wajjin turraa. Funyeen har'a mana eebbisti. Hanga xumuraatti wajjin tura. Asyamaa, baga nagaan wal agarree Funyee, baga gammadde. Aamiin, baga waliin gammadne. Amma daldala keessa galtee jirta. Hojii aartii keessaa bahuutti jirta jechuudha. Lakki, aartii keessaa yoomiyyuun bahu. Kun immoo dabalata aartii irratti dabalame malee aartiin isi yoomu. Daldalaa taatee aartistii taatee tuufta jechuudha. Manni nyaata baay'ee mataa umtisa aartiidha. Hojichumtu nyaata aadaa Oromooti. Aartii faana olitti eenya qaba. Waluma faana deemsisa yaada. Tole armaan durallee mana nyaata aadaa qabda ture naannuma kana. Sana keessatti arsa guddaa akka kaffalteen hin beeka. Maaliif mana nyaata aadaa kanatti cichite? Mana nyaata aadaa akkan jalqaba yeroon sagantaan tokko tokko jiru yeroon manatti lidatii ijoollee wantoota tokko kabaju nyaata aadaan qopheessa biyyoo tokkoof yeroon isa qopheessu baay'ee itti gammadu. Kana Finfinnee keessaan argannu baadiyaa yoo deemne malee achi maaliif kana biizinasiin godhu een jalqabe ergin jalqabees immoo hojiinsa baay'ee dadhabsiisaadha. Keessumaa nyaanni aadaa Oromoo hundu fireeshiidha. Erga ajajeeyamee booda cumboo haa ta'uu, caccabsaa ta'uu, cuukkoo, marqaa hundumtuu kan hojjetamu fireeshii ta'uu qaba. Dadhabbii qaba. Namni immoo yeroo isaatti fayyadama. Nyaatanii gara biirootti deebi'uu yookaan sagantaa biraa deemuu danda'u. Kanaaf ulfaataadha. Uummanni garuu waan ufee fayyadamuunsaa bakka hedduutti ufanii waan fayyadamaniif inni natti tole. Hojii ulfina hojichaa ufuma kooyyuu inni gaaffii keessan jira ture. Isaaniif haa tolu warri waradaa araatti immoo ittuu naxii qeessanii akkan mana nyaata aadaa Oromoo Oromoo hunda babal'isee guddisee itti fufu akkan keessatti hafu kan na taasise immoo jalitti warra manarratti cufteedha. Xiiqiin damma caalaa mi'oofte. Naannoon kun calcal jedhama. Sarbeet jennaan magaalaa kanatti. Naannoo kanatti immoo biirooleen Oromiyaa hedduun asitti argamu. Armaan dura gabaa naannoo kana ture maal fakkaata? Manni koo mana xiqqoodha. Mana kutaa lamadha. Isheen egaa laaqana irratti beeku namoonni baay'ee warri fayyadamanis bakki taa'umsaan jiru ture. Egaa sababuma adda adda addaa waan hunda walitti fufunaananii afaan hojii yeroos egaa akka ammaas waggaa tokko waggaa lamaan kana ture. Afaan hojii afaan federaala Amaariffaa waan ta'eef Amaariffaa malee Oromoffaan barreessuu hin danda'amu. Taappeellaa. Chaayinaanu karaa hojjechuu dhuftee immoo reestoraantii ishee chaayinaatiin barreessite. Ani immoo isaan caalaa lammii biyya kana waan hin ta'eef mirgayyuu qaba. Kun kan biraadhaan ta'uuni. Abbootii taayitaa warra yeroo jiran namoota hedduutti meera. Eenyuuf furmaata naan kennine. Akka hojjedhu ee'u akkuma jedhani immoo jarumatu cufate. Itti deebina waan sana mana nyaataa Funyee kana keessa maal maaltu argamu? Mana nyaataa Funyee keessa cumboon jira. Caccabsaan jira, ancooteen jira, marqaa jira, wanta gara fuulduraatti amma kan jiran illee muraasa qoriinis wanta baay'ee jijjira garuu gara fuulduraatti kan godinaalee hunda amma uummanni harargee laaffisoo aadaa isaa nyaata aadaa isaati. Laaffisoos namoota hojii isaa danda'an walitti qabee nyaatuma godinaalee Oromiyaa hunda hojjedha yaadeera. Okay. Mana kana keessatti naannuma kanatti calcalii kanatti kan armaan dura illee bantee jechuudha. Okay. Tole aarsa guddaa akka kaffaltee argaan ture miidiyaa irratti illee dhimma Finfinnee wajjin wal qabatee namni si dubbise jira gola Oromiyaa irratti qophii OBN darbaa ture irratti boochee dubbataa turte. Miirri gaaf sanaa kee maal ture? Haadha deebinee yaadachuudhaaf osoo hin taane waan keessa darbine yaadachuun boriif nu fayyada waan ta'eef maal ture akkamiin sirra cufanii? Deebitee akka mana aadaa Oromoo kana deebitee akka bantuuf xiiqii kan sitti ture maal ture? Ani jalqaba qaamni mootummaa yoo ta'e uummatumti sabni biraa yoo isa tuqxe malee lafaa ka'e nama tuqa'ee bara jireenya koo yaadee hin beeku. Inni egaa Oromoon akkuma beekamu manni foonii gaariin tokko banamnaa mana foonii sana Guraagee haa ta'u, Tigiree haa ta'u, Amaaraa haa ta'u deemneet nyaanna. Mana eenyuu tenneen filannuuni. Namni tokko Oromooti ala
nam tokko mana koosin yeroo mana nyaataa bane warri ollaa baay'ee walii gallu walitti dhiyaannu nyaata garuu saba isaanii biraa bitatu malee na biraa nyaatan nafaan baay'ee walitti siiqna bakka fagoo deemanii bitatu ishee warri bishaanillee gaariitiin bishaan naannessanii gurguran lallaafaa gurguranii unuuf hin buusan warra oromoo ta'uu keenya hin beekne irraati bakka biraa deemneetu binna. Jechuun hamma kana oromoon oromummaa uumaaf jibbama taanaan baay'een gaddafitti jechuun na ajaa'ibinaan oromootu akka saba biraa jibbutti ture yeroo hunda kan na haasawan isaantu garuu baay'ee isa jedhamuuti onnu jibbu sarratti waan isaan ibsaan irratti kutu kosii naannoon kun hundi balfa mana isaatii ba'u balbala koo fidanii tuulu halkan. Akka deemte qaama mootummaatti hin jenne isaanuu akkan asii ka'u warra barbaadaniya cinuu gamnan akkasuma ijoollee faana abbaa manaa kofaan ta'eenyi halkan eegne isaan tumne jaritti warra fiffiddee jirtu tumne ergasii sodaattota dhammo onneen qaban dhugaa isaan tumne ergasiiti balfichi fannurraa dhaabate waan isaan na godhan hojjettoota ani baadiyaatii fidee maa'ee barsiisee hojii barsiisa miti. Miindaan kee meeqa? 1,000, 2,000, 3,000 sii kennine ani baasu. Hojjettoota. Waan isaaniin goone keessumaa dahee ciise ajaa'iba. Kan namni sammuu qabu hin goone waan hedduu irratti godhan warra ollaa warra gandaa maal fa'a wal gurmeessu isaan sabni biraa kan natti tolu waa'ee dhimma isaanii tokko taasisu irratti tokkodha. Otoo Oromoon akkuma isaanii walii gala ta'e yoon edaa eessa geenye irra ture. Amma waa'ee manni kun cufamu manni nyaata naannoo cancal jiru gabaa argata maaliif gabaa isaanii ani fudhee re'anii yaadu waan ta'eef warri qaama mootummaa immoo warri waradaa araattiin immoo cufuunsa oromiffaan yoo amaariffaan ta'een hojjettaa jiran nachi abbaan manaa koo toleesha amaariffa iyyuu goonaa eeni na deemeetu amaariffa goona'ee isaan faana otoo mari'atu bakka gubbaa uumaatti ajajni dhufee cufuuf deemaa jirra jiran. Tarii isumallee yoo ta'e ani tasan godhoo itti miira. Taappeellaas hin jijjiirra. Maaliif egaa wanni akka warra kaanii kaapitaala hin qabnu kan qabnu liqeeffannee qubii gallee waan baay'eetiin egaa kan jalqabne jalqaba yeroo biizinasiitti seennu inni sirratti cufamu jechuun qodaa kan har'a 1,000 yoo bitte bor garuu bor birrii 200-300 namni sirraan bitu. Wanni kisaaraa guddaa keessa seenu tajaajilama biizinasiitiif kana faayaa akkas godhanii gubbaa uumaa ofii waan ta'eef hin cufnaa'e. Qaamota mootummaa jajjaboo qondaaltota naannoo Oromiyaa illee akka dubbiste dhageera nama Oromiyaa keessa federaala keessa ture jabaa illee dubbisuu kennan beekaa maal gasi deebiin argatte maal. Kantiibaa pirezidaantii yeroo turan hunduma yeroo sumaaf yeroo deemuuf eenyuyyuu sirratti hin cufu mirga keeti maal. Furmaata irratti garuu hin jiru. Amma sana keessa dabartee akka maaltu sitti dhaga'ama? Amma wanta baay'eetu natti dhaga'ama. Inni kan koo bu'aa bahiin akkuma jirutti ta'ee na caalaa immoo warri lubbuu isaanii illee aarsaa godhan oromummaaf jiru waan ta'eef isheen kan koo xiqqoo ra'een isaaniin oofsa. Gara fuulduraa immoo tasa cufama se'ee yaadu. Amma immoo akkuma argitan bareechee taappeellaa bareedaatiin barreeffadhee dhaabbadheera. Bor immoo maal akka jedhan ilaalla. Miirri gaafasisu hin jira amma naannoo kanatti qaama mootummaarraa warri si doorsisan taappeellaa gaafa dhaabdu warri. Kaleessa ture taappeellaa kan dhaabne ganamumaan otoo sagantaan hin jalqabiin kaleessa dhaabne sababa kaleessa dhaabnee fi immoo yoon taappeellaa dursee dhaabee namni jalqabee re'eetu dhufa waan dhufuuf namootas wanni jechuun re'ee. Taappeellichi kalee ganamuma akka dhaabatutti murteessine ganama dhaabachaa ture animmoo hojii mana keessaa hojjedha qaama mootummaa irraatiin dhufanii kan hir'attoota maal maalidha dhaabuu hin dandeessanii dhaan. Kaleessa dhaabuu hin dandeessanii dhaani warra hojjechaa jiru fiiganii dhufanii kun dhaabuu hin dandeessanii hin jedhanii dhaan gadi hin bahee ammasiin akkasiin lollu. Akka lolli ka'u akka isin jeeqnu yookaan isin reebnu yookaan nu reebuuf miti tasa isin hin reebnu isin lollu garuu amma daftanii diida kanaan deemtan taanaan immoo maal akka isin goonu isin agarsiisan jechuun qoosaaf maaliif miti abriyyee ani amma eenyutu qaama mootummaa tarii warri amma gama hooggansarra jiran namoota furmaata kennan namoota waasi agahan ta'u.
waktu makas telia ni makanabur, enyu berayu deh minimal. Ufu makol ufra, nam tak kaji sun dat dapat apa ni? Ugal kaya, nanti kolfit. Enyu tu ufte akar badin cuftu mana aku kerabot. Kalau murtefa en itu senera, kalau esas ufani jalkamani tu le, itu ni jolle istiade badani, ega badun sani malifakte. Aku mana fufte deh, semua orang mana ilahnya. Aku sitten deh ni anilah abdi kawa. Kuni mana kita faham ti? Mana orang mau marah ti? Orang mau magalah kan kita tuan isafakat. Serakala kau safi, enyum masa gitu ingkap. Kanaf arsan kafal ti serakakan ti, mana kanaf bante, mana ke alala olalan orang mau fakat. Aku semua ti nam nilalu, mana orang mau tau beka. Kanaf orang mau fakat wajirah cuma ni ke. Aka umfako tetetibat. Karabramu, atiama parti kesa surte uji bisnesi jal kabdeerta magala kana kesa ti. Aku mau romot adam bisnesi kun dal dal ada gua acung kuninjiru. Matu kana nuan kesete ada tari. Ega aku ma am aku ma fakenya ti kan ko kasemale. Hawi hotel hawi bekta. Bak hotel standar di lah. Baka sas baka mijatara baka bareedada bakku ma oromo walgaw siyasa motu malin darbe hundi kana baka oromon itibayatu bakki sun badu akakabu wanni sera qabu natfakata atimmo wa hojjechuf hojin kesma businessin dadabika wan ba edadabda hojjeto tafana kara capitala wan ba edadab kana rattimmo namni si gadi matake si oyojrate Abdi kita cari entah. Karena orang mana orang hiumma itu gabruma jero orang mor. Nanti ojete in kesa orang baik apa orang mor ni Yesus miti rakatas miti. Garu gabruma sana tu je ciri sudah tak. Hotel di sana fakat awi nama cufa me. Dia sana iu guru guranir. Atka fakenya ti kan juru isature. Kan orang mor kan jeram. Abang abinya toko kan orang mor kana. Wah toko ti sebab berbadan itu. Okan biyaariyo, okan mana salat itu. Karena modal kamu makan biar rata juta mera, gara full dura garu. Halis memijai full dura kenyi ifan neram tiri. Wah kayak salam jesse, unis businessin buy egari. Ama minda kejat, kuma dikdam kuma sodo mata uranda. Garu sejala guya guyat, kuma lama kuma sadi seargat tutu, jadi nyakirat foye gudaga. Romon to business itu sendiri, namu nurikan romon bekerja, himbarata, baka gudajra, namu tuh ti kop ehat awu rakani, hoji kop ehat awu tu fatu kom hoji nundu, hoji kabajati, wanti kor rakani baka gudar rigahani, waruma business irati hermatani, karena kan naga def kan saga des mung kufu anjaramu, business ingari tan. Mal gosta ma, romo marayu hoji dandela kan ada kau datan, mal gosukap. Humna walitani waljaru kesuma walkabatele. Amma ini gudani toko ta ukamna. Samutin yadan. Immiko abriyet sitin sitagamu kaba waayinko. Waayinke mu anat agahamu kaba. Yo akaste emale biznesi ammani kana oromo abdet embani. Oromon ufem fayadamu tanan ufuma konchufam. Jadi jari. Salinle nu fanggalat sa. Yo orang mau ufu bate, waktu majari tinar ratin cufin ufu mai cufama. Orang mau walbe kukaba. Ini samur rat, samun kain ilal cualif kam. Walamacura, wan gae waliyadura, wanu magari. Enyu kul kulunjuru. Enyu hun dikain be kamit. Garuma kamna, hankina kam. Hankina kainnya sana kofa funanne wal ratthas o kofa isne. Semua garum mati wal cimsine atau walin demne, ukubi uma inno sa sabde satu kof mana buna banta, satu kof mu mana shuro banta, kapital ayolle ibe, ni gudang garu waligalu, waliti wal barbadu, wal argu, karena betul jatame, kesuma shamarin oromo cimtur abis nasi cina, mana toko kan gedar tu mati toko kan gedar tu abam mana hamma fi atau databi, hamma fi atau jatte, dua pertin cimtur mititana esa jungham. Dua ratus ni cuma kamu, budin masih nyata nira, budin toshan ni nyata mesti mana, budin masih toshan ni nyata mura, budin dikda masuk dua ratus suku itu kenapa? Sabo sebab tu bisnes kita ada mana,
sumatu boru hotel gurgudda afrabsita suuqi la masaditti kennita capital gudda dirqama qabachuun qabdu buna kilo tokkoti business jalqabu ndanda wanti qorati ramale guddarra intan gadi jalqabam guddarra gadi jalqabnan imma walittin qopof nefu galma gahu is dandes gajjalla rat yo jalqabdu garu halasa akatati demtu wan hunda bartawantef walmati qorati businessin bakka guddan gahamu tiqi barbaachisa ufittamana umma barbaachisa waan qulqullo jechu buna dafisnataana bunuma caaki afelani tinaqun gaarimti admale nya dada chorosato jeta bataana dada qulqullo tauqaba oromo mo waan akkanan shawaddu be ka tingudate wante zeyti tinaqun qabdu waan qulqullo te hojin kesu namabrat furata baqaba garu daldalli samni wardikan daldalechu waliin au mimmitatti supeeda kaninaqu waato akkasit inni waaqabrattis namabrattis inni arrabite sun debi e borsirambitu furata banqa wantaif wan maqulqullo jetame bizisi kesat bakaya denu magis kalesas harras karga juru ebba mana ada nyata ada oromo kana ka kekana latti namaka jejjaba makagagari kaban hedu arki enyenyu amte ani namota ga amma obo gamshu bayena abba ilili international hoteli sani ni swamira malifa winko garfudura akuma ilili fa banachu amte goton ni kenis atleton akasma artiston ni be kamota namota ga oromo morrafin finne kesa jiru jiru en warrammo qama ma kan bilbila sani be knemmo fbt oromo ko tamana ko ebisa mana oromo banere e unda wamira ni karagama ko fagenyi rawre du fani siru war awadai ni har galamso ummanni hararge ugar ummata baye qulqullu ummata seena beku amma hararge kiso to macalliste deemto ijolleste e jarsa nouma kararra deemu oto seena oromo ga fatte jalqaban ga umasittima inni kan garu nannon ken unda kenyele ta uyo bate namonni bakka bra garu dirka barate o kan seena age isan ni riyota baye en qabattiti namotan baye jalla caati chafana da seena qamtu injira itun seena ada oromo isan be kan seena san be kan si ajaib kan isan be baye si jalla tu baye antumma qabu hanfeete oromo anta tifsi kabaju sirira bu esi chiefsa sabonu maqabu oromon hundi oto akasani te sam fakkenya nuta ani oto akas waljallenne bakkayanne salpatti genyane mulanni ke manne mulanni ho oromo qaromef oromo durome argo dum fageti mal ha ku tamarkana boda mana kana boda ja garo fundura waqeyo je eyo jiranif manuma amma krai ramannuko krefadde no jedda gara fundura garu manuma taako bitadde ste ijaradde manuma oromo madal amma kales argite tewte bakkata umsaat ube gan oromo murasa tufe otuma baaye dufe mo e sata e saabate fayeda mature kanaf manuma oromo madal guddinisa ballinisa baredinisa kan oromo madal garful dulat ijarracho kan bitachun barbaad magala kan geesatu wan oromo ibsu murtawada mana ke males manni ada kanam be kutikko akofsa quban walla kamuda oromo of mana meqatu malaitte ya magala kan oromo of manni kumnu ngahu malif oromo baayeda mana heddut barbaad samma mana kakumame mana barida akaminu bantet anaf garful duras makkasuma hammeuna argajir diraman kanin sikase dubartota tucimu qaba kanin sinjedu manum tinyata jijiru worre cimina dubartiti male kunu an abalu tan abri shan ira maka ira agiham dubarton yo cimani wanto to matis biyas gedaru dande wantef dubarton cimani batku bajrait business irati hirmachu qabu ke sumamo magalafin tinne ke sanjur akan jirumo akata emon dumtu bekwante finfinne ke sakraitinis amma yorosan asina rakisani na mota bai na mota galate fachu barbadu nanno gara furi kanas gara garji gara same mazagaja kanas
namun sadi ufanya botika benya la kotu krisin kafal chisnu man mokenya tojeddo tasan de mu jariti kana bra asuma tojeccho kan dendon agar sise wagatok to manas barbadaddu woto mum ergar gadde wodo sumo sirre faddu asim ture male oromona sadurar walifna hujal kabira dirqama mu handarandarandar qabachu miti malif ufuma kenya bahajir ramma fintine kessa kuta ta ko krefanni asuma kessa ti business jil qabu qabna fintine kessa sodachu qabu ni kan wan sabase fintu kuma ibata ko kuma ibala ma base krefate kan ojjetu inni akkamin ojjete mal ojjetetu bu aqabessate sanamni warkani ra wan garu ma sani barun rakkon qabu namarra hama barun amina barutu gade damale garu ma yol ra banne amani warra aada gurage aada hojirratti qaban bay ending sifata aada jollen kenyama aada hoji bekanis inqabnus fedis mon qaban kesu mamma jollene generationi amarra jirani taum sakada qulqullesu yitte kes dugza saqabate gara male qulqulles kun ega domi am dohun demo abban qabenya ta kojichu ndendo sababraf dufi mo samunke simfudat mana mana e mana oromo dette oromo twalga ette oromo ma guddusu oromo ma gargaru walcim sade kan hammato ko namon jollen kenni sinubatani ho adano jikeenya tinno bodat tafada dirka dirka manen ada kana magara kana tida dabalama ode ma ka oromo malu fide te ada bai amma fakkenya forkan ክትፉስ ኛት አዳሳኒ ዋን ባይቲን በርሲ ፈተኒር ሰበሳኒ ስቴ ኡኑን ሰቡመብራ ሰቡመብይቲ ከሰ ጅርቱ እንደ ኛት አዳሳኒ በርሲ ፈተኒር ኡኒስሞ ዋን ቁልቁል ነቀቡ ማሊፍ አማ መነፉኝ ኡፈኒ ሮ ኛተ ኛተኒ ኡ ኛኒ ኦሮሞ ከስሚአ ጂኤ አከዴ ኦሮሞ ቤክሳ ደንታንቴፍ ዋኒም ታደ ኢየሱስን ቀም yorohun de bakajiranitti mananyata amma dandamitti mananyata ada oromosta e manuma oromon jeram gallenyanna shirosa ta ufonu kan argan yo gari mitite e yorosuma ittimede malakis akastino jetina kuni nun ifsu wano jetan kanamiti dadainan oromotin bekamu cacapsan zaititino jetamu wan qulqullo jedda en namoni beku war saganta kana organismo ilalu dando wardi mananyata haramo banani ufanina maraisisu cumbona kamino jetama okamsana kamino jetama aqene hojjedde mosan agarsisa sadittimo malif unut walcimsu qaba unut wal ijaru qaba asbuketto to mananyata ada oromo lama sadibaname yoro asgutu attisena yo manni funye gutu garu aqe mana sababra senatu bay etu qaba bakka bramiti nanno kanattu to bayate mita sokon qaw fayda mali hoji yoros maltu fa dorgommi wan qulqullina wjechu on qoy funye kanaw jettan mo sheti shecala wjetten shecala mamil argadde me dorgommi dufa wan qulqullo arganna etu funye qopi kenya milki oromia media network asfinfinera tamsa sa jiruda erga qabdo jirate qarraru masiket ani baye kanunda ol nagamachise gafa o emmennis hunde famisa sito lagarrera o emmenni war dishi qaf rade manitu korkoro la bukisa tran har agaru magalafin finnet midian jallatama midian ugwadubatu midian ijaf gurra ummata ta ekun magalafin finne ke satti kuno akkas ummata safana hoji akkas hojjechu satti waqayyof qerro warra lubbusani nuuf jedani dabarsan galata guddan qaba gara fuldura simmo kana ol waayanne undi milka en yada oromo hun daba en sinjalada hammadan deenye wali kenyaf garu maha qabannu wali kenyaf wan gari hayannu iyumma ke sabana bakayanne ngenyanja nyata ada ke sakam jalat tumbo tumbo kase bidani tumla ne ngitu rawe jira gudda galato metille awi
gawan guddani bu'a bayin bayin jiraachu danda'u mala bu'a bayi kan keessatti immo namni baay'ee onnate hojii hojjechuuf barbaachisaadha maalii fi biizinasa gizee namni tokko biizinasa keessa galu obstaakiliin baay'ee uumamuu danda'a rakkinni baay'ee uumamuu danda'a otoo abdiin kutiin borus har'oo dhabanis boru hojjeddee argata jedhanii yaadanii onnatanitti deemuudha waa guddaan kana taanaan seksesii jiru kana hunda qooddachuu fi waan nama rakkisuu qabu garuu dafariidhuma mooraaliin namaa dadhaba taanaan rakkina uumuu danda'a kanaafi riilii intalli kun yeroo baay'ee mucaa onnattee hojjechaa turtedha mucaa cimtuudha asirraa kaatee immoo bijinii amma qabduutiinis iddoo guddaa ga'uu dandeessi ta'a ishii bichaafillee otoo hin ta'in akkuma oromootu hundi namni keenya dargaggeessi keenya hundi akkatti lafaa ka'anii hojjetanii hojii argachuu danda'an irratti gadi bal'inaan hojjechuu hin barbaadu. Namni hin dhalata hin guddata dhalatee akkasumaan biyya kanarratti dabruu hin qabu seenaa hojjetee dabruu qabu aadaa keenya guddisuun diinagdee irrattis cimuun barbaachisaadha kanaaf waan godhuu qabnu maalidha cimnee hojjechuu qabu namni cimee hojjete. Wanti bara gaafa hojii hojjennu hoomorkii godhuu hin qabnu boruuf jechuu hin qabnu waan arqo jechuu qabnu arqo jennee dabruu qabnu kanaaf hoomorkii goonee bulchuu hin qabnu waan hojjechuu qabnu jennee dabruu qabnu seenaa kenna midhaafannee aadaa kenna jabeeffannee qeerroo gadi jirtan ijoollee kenna jajabeessuu qabna hojii irratti ammoo akka saba tokkotti warra hojii cimsee hojjetu gaafa jiraannu warra seenaaf jiraatu. Ta'uu qabna kanarratti hojii hojjechuun ammoo dirqama hojii malee jabaachuun hin jiru gosa bal'oo qabna rabbiif galannaa ga'u jabaannee hojjechuu qabna sabni keenya jabaachuu qaba qeerroon tun jabaachuu qabdi diinagdee irratti yoo jabaanne malee poolitikaan illee ga'een godhuu hin dandeenyu kanaaf jabaachuu qabna. Waa'ee dhuma mana mootummaa keessa galanii waajjira mootummaa ta'anii miindaa nyaachuu bichaa ta'uun ta'in ufumaan iyyuu uf miindessuu danda'an ufumaafiyyuu. Uf gargaaree biyya isaas gargaaree fira isaas gargaaruu mana isaa fooyyeffachuu jireenya isaa fooyyeffachuu danda'a. Amma fakkeenyaaf akka masaluukoo kana yoo ta'e namni rakkinni isa argata hidhee yaadu'an baay'ee isheen amma halkan isin teessu guyyaa isin teessu hojii miidiyaa kana isin deemtii akkuma beektanii isuma keessaa immoo baay'ee bakka baay'ee firaafis mana isheefis biyya isheefis. Hundumaaf gargaarsadha gochaa jirti isa ammaallee baay'eedha nu gargaarti garuu kana dhedheeniin ibsuu na hanqataanaan jechas janna hanqataanii waaqayyoof haa galatu baay'een itti gammada baay'een aboonsiti. Dhuga dubbachuudhaaf manni nyaata aadaa Oromoo lakkoofsaan kaa'amuu qaba jedhee yaadu baay'ee baay'ee nu barbaachisa mana manatti eenyummaan Oromoo handhuura Oromoo waan taateef Finfinneen Oromiyaa bal'oo kana. Asitti magaalaa Finfinnee keessatti calaqqisiisuu qabna kanaaf lakkoofsaan kaa'uun baay'ee na rakkisaa garuu baay'ee barbaanna. Uummatni kun magaala isaa keessatti adoo jiruu akka hin jirree ta'amee aadaa isaatiin afaan isaatiin mana nyaataan bakka barbaannu dhabdee turre har'a ammoo mana nyaata akkanaa kun bakka natti argamuun saba keenna illee uummata keenna hiika guddaa qabatee yaada. Hawaasni kun wal ta'ee humna olii ta'ee dinagdee keessatti daldala biizinasii keessatti hirmaachuu maal gochuu qaba gara fuulduraa? Sabi kun wanti nuti dhabne waliin hojjechuu waliif jiraachuu waliin jiraachuu sabi kun karaa gara garaatiin kaleessa Oromoon waliin hojjechuu hin danda'u kaleessa Oromoo hojii hojjechuu hin danda'u waliin hojjechuu hin danda'u jedhamee wanti nurratti hojjetamaa ture jira amma dhaabbileen keenya keessattuu dhaabbileen waliif jedhamu. Tumee akkasuma walitti dhufee waliin hojjechaa jira dargaggoon akka san sabi keenya walitti dhufee gaafa waliin hojjetu milkaa'uu akka danda'uu fi waan galma deemee biraan ba'uu danda'u hunda akka biraan ba'uu danda'u akkanarraa hubachuu dandeenya jechuudha. Mana nyaata aadaa Oromoo gaafa namu gammachuu guddaadha kan natti dhaga'ame hunduwaanis ga'aa miti kana qofa miti kanaan booda namoonni hedduun illee mana nyaata aadaa Oromoo babal'isanii Finfinnee keessatti banuu qabu jedhan. Oromoo bizinasa keessatti namni xiqqaanis guddaanis. Hojii tuffatu hin qabu namu mudhii hidhatee haadhaa fi abbaa ifii gargaaree ebbas fudhata karaa hojiidhaa yoo deeme namni ni milkaa'a dursee immoo haadhaa fi abbaa ifii sanirraa do'aa fudhatudha saniif dhaamsi kan koo Oromoo wal cimsuu qabaa wal gaafachuu qabaa
turis oman versus jira amalle darani versus yenneyan turan duga da sudan jira tu danda wahiddu da mi da mani jira mani kenya soda gize jo gawrumatu mi de wa be tawa mara kon naman addata ne juru idalaganna dalagattu dasi beitu ni be kanisi garu immo soda ta kake se jira ibba gawrumma ummata kenya kese juru kanatu ifduba debisi amammo kun ifduba debisun qabu jabatani walgargarani ishi qofa sonta ni namni bira heddu kuma ta manjechu askisatti wani jechu dalaga ni tantani jechu askisatti ishi fakkenye godatani dubartoni jechimto da dubartota stati oromon gutun yo tikate wan san galmango ni dandesi jalqabu qofa da kana wani jechu motamona mu